بقوم كيار بشيرتي أنتي أوكي قشاشوتا سيقاله يا ابن الزنا سورة كي يفدو بتيتي نمني ديدم نمني صدمني سلالة سيقاله سو أتيونا متات يو أفي أمنتي يو رقم إيرثاتي سيقالامي بكا أتشبايتي دلقي واوي سيقاله ومي كلاكي وانت اوي otherwise cal'isii ta'i yaa saree bar gaafa jeneraal Kamaal galchuu makka dhufu sii galee isinumaa ummata bocola kana jechuu isinumaa ummata like akka hayyuun keessan akka jeneraal keessan hin qaanofneef jecha ana Kiyaar Bashiirii bar namni biddeen ofii irratti murteessee namni ofirratti murteessee dhaqee isa wajjillee dhaabatee Itoophiyaa illee gale ما الباتاتي كوشينا منا أنت كيس تيتة في هولو تجلا تيتة ودان نمبر نمان دبو غرو إيرتاتي أك إيرا أك المود إيرا أشيت أرجع تويو ألفات وين ألفاتو سني تيجالي يا بني جنجال كيو يا كلاب كم ليستي يا بيبي السلام عليكم وعليكم السلام يا قلبي يا عيوني كيفك انت لا تزعل كل شيء حبيبي مزبوط انا ما بزعل سي قال ما لك تاتبيتا امتو ما قوشي قنبري كنا قوي ارسوم نجري قوقمتوف كنا بر جري حاسا في كومنت من عربا كيس تيتتنين كومنت انما الربسون ارسوم في بيتي بيتا اني قرو ارسوم كياف جيتشا wareegama kafalet hadhaa dhadhameeti si galee fakkeenya takka bichaa si kaasa kaam keessan deemu dhiis gaafa jeneraal Kamaal galchuu makkaan dhufu jeneraala arsiitii ka oromooti biteedhanii jechuu annama du'e ragaa waamadhu inni har'a lubbuun jira jeneraal Kamaal si galee jeneraal arsiitii maaltu nu galchedheet oromoon hundi irraa dheessite ani Kiyaar Bashiir buddeena kiyyattis lubbuu tiyyatti illee murteesset isa cinaa dhaabadhee si galee kabaja itti horet dhaqeesi madhee mataa dhungadhee sii galee qoshaashan har'aasoftu tun you know takkittiin isii tiiktookiin qabdu gaafsan hin bananne beeki sii galee hin dabarsine qabsoo san hundaa keessa isaa sii you know qabsoon isin amma gootan kun waan laafaa wayii koomeentiin Kiyaar Bashiir qabu Allahu Akbar كيار واتا لما سفنات اللي ميرا كيسا باي مالي بيتا واون دا يوم بيتا تكت اجندا منا غدان اللي واون دام بيتا وانت سر ورد يو جرات وانت سر هو بده واون دام بيتا اكات ارتو سكاتين ارس وان هند بالانس غده وان بيكو في اني وانت ندي بريف منا بنده فكنيا فتدبه منا اكاس جراوس من دفون دندو يده واي مكيا ساعات ري الرابه غنمو اكنما توكوتي ميك ياران هر وانت والله لازم كسي كوبانغام maybe yoki atuyu waan malee sanitti emotion taateetiin hin galtu ture yookiin immoo usmeen illee waan telefoona bira hin ture naan jedhe wallahi keessan bilbilee gaafadhennaan silaa inni iyyuu akkasi miira keessa hin seenu telefoona bira hin turreedha yeroo baay'ee immoo usmeen ani hin beeka telefoona biraa deema telefoona lafa kaa'ee dalagaa qaba waan ta'eef garuu siifi aslii gidduu timaaltu ta'ee akkamitti immoo rakkoon immoo akka ati shamara arrabsitu sun akkamitti uumame an mee dhiifama wajjin isii addanaa baasi maaliidhaaf dhiifama gaafachuun sun amma hawaasa kan kee obboleettii kee haadha kan kee dhiifama gaafachuun that's very simple waan guddatti minaamin akka ati ilaallee hin beeka garuu siifi aslii gidduutti yeroo amangasti aslii irra turettis dhuftee waa dadarbattee aariidhaan tarte an qoosa natti fakkaate wallahi yeroo sanitti nyaata ture qoosa yaa aslii wajjin asliin kana dura sababa dalagaa wayiinatti kennet siigalee kunillee kana den okay habibi kiyya ishii galatoominaan jedhe afaan nagayaatiin addaan baane siigale yoo Kiyaarin arrabsee yoo Kiyaarin xiqqeessee hin jedhin namni mucaa kanan gargaaru waan jedhu asliin beektaa gisee baay'ee koomeentii dubbisee gara koomeentiin baay'ate marii zoorsa siigale na arrabsutti ka'ee mucaa gargaarsisa minaamin jedhet siigale ana na xiqqeessuudhaan akka waan kabaja argatu fakkeessee dalage siigale Dachumaani asli jedhen anaati obboleeyyanii waggaa baay'ee wal beeyna siigale takka anaaf
asliin dhimma kamirrattuu wal bira tarreen beenu sii galee safara takkallee an bakka asliin jiru hin dhaqu asliin safara hin jiru hin dhaqu asliin bakka tiiktookii geemii taphatan oola an safara kan siraa oola sii galee walitti wal biraan geenu sii galee achumaan dhufee naasee jennaan qoy abboo jedheen kaleessuma akkana waliin jenne har'a maal dalagaa jirtaa jedheen sii galee sanirratti abaaree biraa ba'e bakka like sii galee kunisani baay'isee Okay, gaafa awwala kiyaarmee waan kan aga takka keessa hin beekan illee awwala irraa isinitti makamuu baadhu. Ichi maaladaa hin jira wanti siif aslii wal qabsiise walitti haganamu. Anaa fi asliin gastirra wal seenunu kalee fi dheengadda. Yeroo asliin laayivii seenu ani hin argu yoo an TikTok irratti viidiyoo waraabee poosti godhu inni nan argu. Kan uummanni Oromoo raga. Baay'isee wanni garaana nyaate immoo maal akka taate beektaa? Uummanni Arsii kun jechuun jabaa ofii akka ofii isaatii maaxarii ofirratti akka horii maaxarii nyaatee fixu. Sii galee wallaahi ana malee ragaan takka hin jirtu. Sii galee uummata qoshaashaa beektaati. Baay'isee kanallee Arsii osoo hin taane addaggee Arsii keessatti biqilte malee an uummata Arsiitiin jechaa hin jiru. Kan akkasitti naa hubadhaa. Borullee dhiifama jettee fiigaa dhuftaa mataan dhaabatta malee namni si dhaga'u hin jiru. No. Wuli dhiifama gaafatiin. Waan tokko arrabsite taanaan dhiifama gaafatiin. Wallahi iddoo irraa seenan. Wallahi abbaa fedhu irraa seenan. An kana sin jiraa miti. Gin waan takka galatoonfadhu. Warri tiktaa. Ani beeta enerjii dhabee ture beeta. Ramza akkamitti akka baalagee ta'u. Barsiifte taanaan dhiifama gaafattee barsiifte taanaan guyyaa hunda dhiifama. Arsiin tiktaa irra jirtu kami sharmuuttan haadha raawu. Bututtu. Arsiin takka tiktaak irra jirtu yoo nuuroon si amarraree asirra deemtetti ni kiyaari ni wallaahi billaahi ragaxiitti ni dhiifama kan gaafatin ragaxiitti tiktookii gachufadhu rafi ammallee ragaxii rafi. Oy Ramza ani waan na dhibe immoo Kiyaar Bashiir dhageettii isaatitti fayyadamee beekamtii isaatitti fayyadamee biyya kana erga dhufee waggaa 4 sii galee diqaaltonni gamaa gama siisumuun ergiteen irratti duulsiftu baay'ee jira beete sii galaa miti. Like jaraa ol ta'uun kiyya isaan yaachisa beektaa akka malee. Kiyaar waggaa 3 nama fidaa jira. Viziitiin dhufa, implementiin dhufa namni. Kiyaar hagarraa ka hattuu hin ta'in haguma fuudhe kana maaliif hattuu ta'ee? Akkamitti kiyaar baalagee ta'ee? Yashar muxaa lijoochi maalanno. By the way, haga gadi baatanii isin dhiifama na gaafattanitti itti fufa. Kun jechuudha. Mee harargee nama ofii harargee aktiivistii ofii arrabsitee xiqqeessitu agarteeti takkiitti. Yaar dhageeffadhu waan har'a jetteeti ifamni gaafatame hunda uummata tiktookii sharmuutti kana irra deebinee jennaan. Ayyaa oolemmee maaloo fida wallaahi waan akka fida. Mee bishaan qabbanaa naa kennu malbaalla baburcuqqoo. Abdii Tayyibaa qomaa ba'e qoy. Gad darbanii. Godii dara miti. Godii dara naa kennaa. Okay. Abboo mudeetar akkamiin namaa kennan hin beeku. Kiyaar jaalattanii Ramza. Dabaa Arsiin qabdudha. Kanneef. Kiyaar boombiidha. Garuu kiyaar bakkatti wannoo sadiitti dhibu. Kiyaar sila saayibuma kiyya tokko akkanatti lolaa jedhe. Bakka aslii abaartu tokko yoo abaarte aslii baqata jettee na baariin. Nu rifata. Nu balleessa. No baqata jedhee na baarre. Aslii osoo ansi kabaju deemtee na xiqqeessitee xiqqaadhu de. Tanammoo. Yoo ana gaheetu wallaa kolfa dhaqabeenne. Shin'aan as Abdii Tayyibaa qodhaniin takkoo eessa badde sila qo'e qoshaashan. Abaaboo darbii Abdii Tayyib. Hello. Maal feete? Malkamte. So yaa nama itti haarafuuti bannaat dhiisime atam. Tidi qoshaasha. Badi. Koyati marfee nama waraante dhani hospitaala keessaa horii moo nama waraante? Tifa amma garsiin hin qabnettee ittiin boontu bar. Dhiisime akkama tafi. Akka fedhe. Annatti hin bu'in hin duutaa sooyye nan tuqinan. Eeshi Dr. Asli
Isii qoy maaltu na tare? Waan sintarin meeqa qabdaati. No maaltu na tare? Qumaanta arsii keessa biqila tokko jira ka qamadii ofiin jedhu. Haga qumaan kun arsii keessaa bahutti ambudaa baay'ee baasee jira arsii keessaa. Amma kennan galchini maaltu uumame? Waan takka quman qabu. Hin sodaatte? Sodaa osoo hin ta'in jechuun dhimmicha natti himi jalqaba. Sii miti namni biraa natti himu. Ramzaatiin natti himi. Aboo wanni uumame girgirri tokko jira beeyta khiyaarii kana namni gaafa nama dalagatu argu gaafa nama tattaafatee ufiin bulu argu qanyaan dhabu namni. Sirri. Akkuma kana dura haasa'aa turre bakka hedduutti haasa'aa turre mucaa tokkotu sababaa isarraan ka gara Dubaay deemu khiyaarii